baga guyyaa arraantanaa jala bultii irreechaatiif yaamicha pirezidaantii keenyaa akkasuma abbootii gadaa keessanii dhageessanii dhuftan baga waliin rabbiin nu gammachiisee fuulduraas nama akkanatti ayyaana fi kabajatu qabiyya fi eeggatu kanaga'ee fi eeggatu haqee fi tolfatu rabbi nu haa godhu jechuudha. Wanni nin qe'ee teessan isin jeef qe'ee teessan gartan bara dheengaddaa akkam fakkaatti har'a akkam fakkaatti mana keessan gartan duraan maaltu keessa ture biyya teessanoo daangaa keessan agartanii jechuudha. Kanaafuu warra wal dhaga'u warra wal beeku hawaliif beeku hawal jala deemu hunda keessan rabbi nu haa godhu. Amin jaa jaran humaan kafaltanii waa takka isin irraan fuunu amin jaa. Waa hunda rabbi irra isin haa ansu ani jee rabbi naaju. Inteedinna rabbii nagaa nu bulcha nagaa nu haa oolchu qayyeen teenya qayyee nagaa haa taatu warra afaan tokkoo rabbi nu haa godhu garaagarummaa nurraa haa balleessu tokkummaa rabbi nu haa kennu ka biyya alaa jiru ka biyya jirus Oromoon mammaaktee waan jettu allaattiin maraa ooltullee buuti lafaa duuti lafa jetti namni yoo haga fedhe fagaatillee biyya fiti deebi'uun oolu Oromoon dabaltee maal jetti gaad biyya ormaa yaa gaaddisa mukaa aduun nama gubaa jedhan biyya ifii yaa gaaddisa garbuu aduun nama arguu jedhan biyya teessanitti baga deebitan baga wal agarre nama biyya tanaaf bu'aa guddaa buusu rabbi isin haa godhu Oromoo afaan tokkoo rabbi nu haa godhu korma goobaa tahaa ka matarraa gaafa qabu tahaa ka gaafin hin dandeenye tahaa ejersa gaaraa tahaa leenca nyaaraa tahaa agaree yayyii tahaa reebuu warseessa tahaa tokkummaa kinniisa tahaa baay'ina cirracha tahaa jabinna leenca tahaa homaas hin dandayin Oromoo homaas hin dandayin yaa rabbi ka waan hunda harkaa qabusi ka injifannoo kanaan nu ga'essi yaa rabbi ammallee keessa keenya nagaa nuu godhi yaa rabbi Oromoo afaan tokkoo nu godhi yaa rabbi Oromoo afaan tokkoo nu godhi warra waliigalu nu godhi qayyee teenya nagaa godhi Oromiyaa badhaatuu nu godhi yaa rabbi isin abboota dhufe ilmaan teessanillee dhuftee biyya laaltu rabbi haa godhu biyya ifii malee biyya biraa namuun argatu haga fedha yoo namni qayyee fi yaadatu hin dhabu qayyee teessanitti baga deebisan warra hafellee nu yaama homaa tokko taanu malee falli hin jiru walii mari'annu malee araaramnu malee falli hin jiru Oromoo idduutti fala rabbi haa buusu gadaan roobaaf gabbin. Rabbi nagaa nu oolchu nagaa nu haa bulchu biyya keenya rabbi nagaa haa godhu Oromoo aannan sa'a rabbi walitti haa godhu Oromoo aannan sa'a tokko rabbi walitti haa godhu waliin dhiibuu malee wal dhiibuu rabbi nurraa haa qabu laalaa ija hamaa dubbataa arraba badaa rabbi nurraa haa qabu tokko rabbi nu haa godhu wal rabbi nu haa taasisu waan arganne kana rabbiin guddina isaatiin nurra oolchee haa bulchu birraan quufaaf gabbina horaa bulaa deebana. My fellow Americans, akkas yoo jedhan qofa dhageettan akkam ooltan? Good job. Kabajamoo obbo Saadaat Nashaa, Pirezidaantii itti aanaaf qindeessaa sektara hawaasummaa Dr. Abdul Aziz Daawud, itti gaafatamaa waajjira Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa, obbo Balaayina Qanaa, itti gaafatamaa Federaalaa Diyaaspooraa Ejensiidha. Hogganoota mootummaa naannoo Oromiyaa, kaabinoota mootummaa, komishiinaroota, hogganoota waldaa Diyaaspooraa Oromiyaa, manguddoota biyya alaatti irraa dhuftan keessummoota keenya hundi keessanuu anaa dhufuu baga nagaan dhuftan. Welcome to your motherland. Yeroo duraatiif obbolaa keenya biyya alaa jiran biyyatti deebi'an dura dhaabbachuun warra dhufanii asii galan malee warra affeeramanii dhufaniif isin tunaa dura kan duraa kabajaa hoogganaa mootummaa naannoo Oromiyaatiif kennitanii asitti argamuun keessan biyya keessaniif jaalala isin qabdan agarsiisaa anaa dhufu baga nagaan dhuftan isiniin jechuun barbaada. Dhufaatiin keessan kaarraa kuni yaamicha pirezidaantii kennaa qofa laaltanii fakkaatu. Qilleensa biyyaa, qilleensa ollaa, haala biyyi teenya keessa jirtu, eenyummaa keessan, biyyummaa keessan calanqisuuf ka dhuftan fakkaata malee
dhugaa irreecha qofaa akka hin taanetti ana keessan mul'ata. Yeroo ma dhuftanii yeroo ma biyya teessaniif dhaabbattanii yeroo mootummaa kana wajjin ni jiraattanii anaa dhufurra deebi'ee baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Dubbii gurguddoo hogganoota kennaafin dhiisaa turtii keessan as keessa jirtan keessatti mootummaan kenna haala adda addaa biyya kana keessatti jiruu fi biyya ollaatirraa biyyoota adda addaatirraa dhiibbaalee jirurraa kaasee nageenya keessan hanga danda'ameen eeguudhaaf waan hunda godhuuf deemna jechuudha. Kanaaf isin ammoo biyya ambaa keessatti naamusa tokko kan biyya alaatitti agarsiisan asitti ammoo naamusas nu barsiisaa ummata keessanillee kabajaadhaan tajaajila isiniif kennamu fudhachaa akka nagaa keessan yeroo nagaa hedduudhaan isin dubbisan nagahaan uf eedan isinitti dhaammachuun barbaada. Kan biroo pirogiraamota adda addaa waajjirri pirezidaantiis mootummaan kennas isinii qopheessee jira. Guyyaa bilbila keessan isin hundi keessan as kaa'attanii deemtanii marii hogganoota wajjin qabdantu jira. Tuurii adda addaa isinii qopheessinee jirra. Marii hogganoota gurguddaa wajjin jira. Warra investmentii wajjin pirogiraama jira. Tourism Commissioning programa qopheesse gurguddaa jira. Kanneen hunda kan argachuu dandeettan bilbila keessan as kaa'attanii gaafa nuti si yaamne nuuf argamtan jechuudha. Ani gabaabamatti anaa dhufu baga dhuftaniin isiniin jechuu fi yeroon dhuftan yeroo murteessaadha. Baga dhuftanii kanatti aansuudhaan kabajamoo Dr. Abdul Aziz Daawud itti gaafatamaa waajjira pirezidantii afeerraa har'aa kana maaliif akka goonee fi maaliif pirezidaantichi keessan akka isin yaame gabaabsee isinii haasawee achiin booda immoo keessummaa guyyaa har'aa kabajamaa itti aanaa pirezidaantichaatti isin dabarsina. Dr. Abdul Aziz Naasimadhaa halkan gaarii qabaadhaa yeroo gaarii kaasanii ta'u. Thank you. Lammii Itoophiyaa biyyoota addunyaa keessatti facaatanii jiraattan baga haala kanaan wal arginee baga nagaan dhuftan isin jechuu fedha. Qophiin har'aa qophii simannaati. Baga nagaan dhuftan jechuudhaafi waajjirri pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa sagantaa irbaataa qopheessee namni wal argeetiin guyyoota hafan akkamitti wajjin dabarsina jedhee akka dudubbatu taasisuudhaaf haala kana mijeessuu barbaanneeti. Kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa abdii guddaadhaa fi amantaa guddaa diiyaaspooraa irraa waan qabaniif jecha waamicha kana isinii dabarsanii isinis waamicha kana kabajanii dhufuu keessaniif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galata guddaa isinii galchaa. Obbo Saadaat Nashaa gara kanatti dhufanii ergaa gabaabduu akka isinii dabarsan nan afeeraa gara kanatti naa afeera. Waamicha isinii godhame waamicha kabajamoo pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa dabarsan kabajanii jidduutti argamuu keessaniif imala dheeraa deemtanii baasii guddaa baastanii Oromoon wal kabaja jettanii ulfina kennitanii duudhaa keessanitti deebi'uudhaaf biyya dhalootaa keessanitti baga nagaan dhuftan anaa dhufu isiniin jechuun barbaada. Mootummaan naannoo Oromiyaa erga biyya bulchuu jalqabee eegalee uummanni Oromoo bifa garaagaraatiin duudhaa dhabee deeffatee akka argachuu danda'u aadaa isaatiitti duudhaa isaatti akka deebi'uu danda'u carraaqqii hedduu taasisaa turee jira. Akkuma hundi keessan beektan ayyaanni irreechaa ayyaana jaarraa tokkoof uummanni keenya akka hin kabajamne walitti dhufee akka hin irreeffanne ittifamee duudhaa isaa dhabee ayyaana irraa turedha. Keessattuu sinnoota darban keessatti ayyaanni kun Oromoo walitti fidaa, Oromoo tokkoomsaa, Oromoo gamtoomsaa ilaalcha jedhurraa ka'ee faffacaatiin Oromoo akka uumamu humnoonni barbaadan ayyaana kana hacuucaa turan. Sirni gadaa calaqqeen isaa irreecha ta'ee akka duubatti deebi'u yaalii babal'aa taasisaa turan. Haa ta'u malee uummanni Oromoo kana fudhachuu hin dandeenye. Mootummaan inni ijaarates yeroodhaa gara yerootti seenaa kana deebisee haaromsuudhaan uummanni keenya duudhaa kaleessaatti akka deebi'uu danda'u
ayyaana isa tokkoomsuu danda'u, ayyaana isa gamtoomsuu danda'utti akka deebi'uu danda'u yaalii bal'aa taasisee jira. Kanaanis milkiin gurguddaan dhufee jira. Keessaayuu ayyaana irreechaati irratti kanaan dura cuccaa ture kaasnee injifannoo bal'aa galmeessuudhaan malkaawwan kanaan dura irratti akka hin irreeffatamne dhorkamanii turan akka deebi'an, malkaan Finfinnee hora Finfinnee irratti ayyaanni kun akka kabajamuu danda'u, uummanni Oromoo miiliyoonotaan bahee akka irreeffatuu danda'u taasisuu dandeenye jirra. Kana qofaa miti, seenaa kana haaromsuu jalqabuu keenyaan malkaawwan kanaan dura irratti irreeffatamaa hin turres malkaan 74 fi isaa ol ta'u sirna irreeffannaatif akka oolan taasisuu dandeenye jirra. Kuni akkasumatti kan dhufe waan hin taaneef qabsoo hunda keenyaan warri keessa jirrus diyaaspooraan keenya ka ala jirus taasisneen kan dhufe waan ta'eef bu'aa kana arguu keessaniif irra deebi'ee baga gammaddan isiniin jechuu barbaada. Yaamichi ammaa kunis gama tokkoon seenaa deebi'ee, duudhaa deebi'ee waliin qooddachuu akka dandeenyu, tokkummaa Oromootaa waliin argisiisuu akka dandeenyu. Kanarra darbee ayyaanni kun saba keenyarra darbee saboonni biraas qooda fudhataa waan jiraniif nullee qooda keenya keessatti ba'uu akka dandeenyu akeekuudhaaf agarsiisuudhaaf kan darbeedha. Kanarra darbee diyaaspooraan keenya biyya alaa jiru gama tokkoon ayyaana kana waliin irreeffataa, duudhaa isaa waliin kabajaa, yeroo dheeraadhaaf qe'ee irraa fagaate sadarkaa isiin itti misoomte akka arguu danda'u gochuudhaaf waamicha darbeedha. Kana keessatti ayyaanan boodatti daawwannaan adda addaa qophaa'ee jira. Sochootanii Oromiyaan maal akka fakkaattu, Oromiyaa keessatti jijjiiramni dhufe maal akka ta'e, jijjiiramni jennu jijjiirama miidiyaadhaan haasofnu, jijjiirama akkanumaan ibsamu osoo hin taane jijjiirama qabatamaa akka ta'e lafarratti akka arguu dandeettan, isarraa qooda akka fudhattan, isarraa hubannoo ga'aa akka argattan barbaadama. Gara biraatiin immoo qondaaltota mootummaa gara garaa wajjin, keessattuu qondaaltota mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin mari'attanii haalli biyya keessa jiru akka miidiyaadhaan ololamu odoo hin taane biyya nagaa qabu, biyya tasgabbii qabu, biyya fuulleffannaan isaa misooma ta'e akka ta'e arguu akka dandeettan, yaada akka walii qooduu dandeettan sagantaa qophaa'eedha jechuudha. Gama sadaffaatiin misoomni jalqabne akka saffisu, biyyi waliin ijaaruun nurra jiraatu waan jiruuf isinis beekumsa qabdaniin, qabeenya qabdaniin, dandeettii qabdaniin biyya keessanitti deebitanii qabeenya biyya alaatitti bifa adda addaatiin horattaniin invest gochuu akka dandeettan, misooma irratti tumsuu akka dandeettan caarraa uumuudhaaf waamicha qophaa'eedha. Kana waan ta'eef akkuma waamicha keenya kabajanii dhuftan sagantaawwan duraa duubaan gaggeeffamu kana hunda irratti karaa dammaqina qabuun qooda fudhattanii mootummaa keessanii wajjin mari'attanii yeroo gaarii dabarsitanii akka dabartan, akka deemtan waamicha isinii dabarsuun barbaada. Akka waliigalaatti sochiin amma jalqabne uummanni Oromoo akka tokkoomu, akka gamtoomu, ofirra darbee sabaaf sablammoota kan biraa wajjin biyya akka misoomsu sochii taasisuudha. Kuni biyya keessatti hojiin hojjennu gama keessaniin yoo tumsame malee fiixa ba'uu hin danda'u. Kana waan ta'eef diyaaspooraan keenya lammiin Oromoo sabaaf sablammoonni biyya kanaa kan bifa adda addaatiin biyyaa ba'an tumsi keessan guddaa akka ta'e beektanii sagantaa kanarratti qooda fudhachuudhaan haala jiru bartanii bakka dhuftanitti sennaa deebitan biyya kana promote gochuu, haala keessa jirru kana promote gochuu, ergaa jajjabaa humna isinirraa hafeef booda waggootan itti aanu keessatti nu waliin warra sagantaa kana kabajuuf akka dabarsitan maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin gaafachuun barbaada. Turtiin keessan turtii milkaa'aa, turtii gammachuu kan biyya keessan irratti gammaddanii yeroo itti dabarsitan akka ta'uun hawwaa. Galatoomaa ulfaadhaa.